heerumte jechuu fi har'a tana fiddee Dho'isatti si fuudhuuf hin fuudhe. deemaa jirta. Dho'isatti anaas dubbachuu jiraami. Na dhagi'a. Ilillii Dhage- si yaadaniin tanaa hin Wai, beekuuti. Tasliim maal taate isa? Ol Wai, ka'ee maal uffata. taate? Maal? Maal? Waan takka waan Hayyee nurraa gataa. Kalaas ni fuudha ni fuudha. Atis jaartii biyya ni fuudha. Ni fuuta ni fuuta. Kalaas isiirraa wanna waa takka hin qabdu gataa. Anatti haasee. Isiin Sai isiirraa maal jettaa miti gataa qabdu Tasliim? Wai. Haa gabbaatu. Hayyee gataa. Naaf isiin Haa suuta gatteenyettis gabboonee Kalaas walitti haasofne. Isiin haa gabbaatu. Naafeetii walitti Inni haasa'u. danfee jira isiin duraa gabbaatu. Isiirraa maal jettaa Kalaas miti amma isa Wai. jaallatee jira. Wai. Tasliim. Isiin duraa haa gabbaatu. Hayyee taa'i hayyee taa'i gabbaatu. Naa baata gataa. Gabbaasichi booda yoo Hayyee ni baata gataa. qabatte waraqaa tiina kan hin taa'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuune isiniin jechaa warreen amantaa biraatis akka nagayaa fayyaa keessanii jirtanii isiniin jechaa alhamdulillah akka nagayaa fi fayyaa qabdan abdii isinirraa qabnaa alhamdulillah nutis nagee qabnaa isinirraa turree jirra isinirraa turuu keenyaaf dhiifama isin jechaa har'a waan addaa qabadheetiin gama keessan dhufe akkuma agartanitti nama haariyaan na cinaa jira. Salaamtaa gaafadhu daawwattoota kiyyaa wajjin wal bari. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamiin nagaa fayyaa jirtanii? Jajjabaatanii isiniin jecha daawwattoota keenya dhufnee jirra kunoo har'a akkuma agartanitti nama ajaa'ibaati hojii keenyaatti Hojii nu faana daawwadhaa. turaan afeerraa keenya isiniin jenna. Egaa daawwattoota keenya akkuma agartanitti kaameeraa kiyyaas gamasiin kaadhe inshaallah hin agartu. Kunoo caalii isa kana na bira jirti. Kannaa kanaas naaf kanniti. Akkam jettaa caalii kannaa. Garaan gubaarra. Hanga yoomisiin garaa nama gubdii miti. Tasleem! Tasleem! Waantu sun akka tafi. Yaameetiin jira sun faana. Ah, kunoo gaaronni wajjin jira. Maal? Maali? Taayifa. Maali ililliin haareen? Ililliin Ajaa'iba si taate. Aywa. Kannaadhaaf deebii kannaan xiqqoo hin qabdu. Tanumaafuu jaaladheen jara Eenyu isin? jaalladha. Isiin eenyu? Isiin caaltuudha kana hin Boo beektu. caaltuun kana ililli sii fiddi. Maali jaalachuu hin danda'u jaalala irraa na qabee. Eenyurraa? Hayya inta naaf hin jiru eenyu wal fuune. Shariyaan illaa afurii eeyyamtee tanumaafuu ammaan tanaas ana inshaallah Maal boodaan tasnu? illee lammaa ta'e. Ati muu muskila ni heerumta laakiin naaf hin jiru eenyu wal fuune bara. Duraan maal heerumin gaafa inni Ani na fuudhin dura. Eeguma inni si fuudhe booda irraa na qabde. Anuma eega fuudhe booda irraa si qabde. Eewa eegasuma boodaan Amma na jaalladhe. dhagee Tasliim. Ah, su'a qabda. Tasliim. Eh. Amma waan isitti haasoftu dhiisii waan takka waan isiin jiru qofa na dhagee. Waan takka naan Na jechuun dhagaye. barbaadu dhageessiif hima akkam jettee na fuute gabaabdumatti. Akkam jettee na fuute? Eh, waada naa seentee na fuute. Egaa si malee ta biraan fuudhuun siin jeemi? Eh. Sun jeegaa dhuga gaafas siin jeemi? Eh. Amma caalii tanaas. An caalii wajjin Duraanii dubbii qabu si jaalachuu wajjin dubbii qabu maali ati silaa? Amma waan siin jiru qofa na dhagaye. Maal naan jechuu barbaadde jaayiree waan jechuu feete. Kannaa naaf iddeemi ilillii tana naaf iddee irraa fudhadhe. Ililliin tun maaliif namaaf kennamti? Nama jaalataniif kennaniira. Eeywa. Anilleen isii tana duraanis si durallee jaalachuun ture gaafaati baariin heerumeettee neela adde san isii wajjiinillee wal baree Eeyyee. isii wajjiin ammaas oduma wal jaalachuu jirru xiqqishoo aarrii wayii nu hedduu dhufe Kanumaa tan Siis hedduu fuudhe. ati heerumte jechuudha. Tanaa tan hedduu siis fuudhe ammaas taanaan laakiin naaf isiinillee wal fayyine atillee naadha mana kiyyaati siis hin darbu silaan dhalaa miti beeki dhiiraa mi Dhagahi feetu dhiira tahi feetu dhalaa tahi an dhimma keetiin hin dakalu. Gaafa silaa na barbaaddu sani kaniinan baharittiin heerumaa sittiin heerumus hin jiru san maa isiin fuudhin deebitee maaliifi akkaan asitti heerumu na goota. Amma tasliim na dhageera. Ati An dura Siin duraanuu jaalata bar sin fadhu hin siin. dhageessiifin himaa nuti dhalaan Nuti lachuu nama nu jaalatu ija hin bitaa ija jaalannu mirgaati. Eeyima waan na jaalatuuf dirqama kalaas anis isa jaalachuun qaba jeetis si jaaladhee sitti heerumeen hanqalumatti duruun deebitee haasofin ati deddeemtu maal duraan maan fuudhin Wai tasliim amma na dhageera. Amma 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 waan amma isin agartee. jiru na dhageera. Hee, maal na ta'e jirti Haasoo keenya amma lallabdee ala hin baasiniiti. deemuu beekani haasoo qabda Dingiddoo fuudhuu fuudhuu. feenaan ana jalaa baasi isii fuudhi Siiniqa. ee Amma ati taayi siisiniif. deeman duraanuu akka Kan qabne irra kan qabu irra wayya silaa laaladhee kan qabu sana heerume wayyaa wayi. Hay amma sa'aati kaa rakkoon qaba duraanuu abbaa hajaartii lama qabu ni heerumaa. Hajaartii lamaa sanii irra wayyaa jaartii Kama lamaa ni sammaa- qabaa jee si bulfata kanneen Ammas rakkoon qabu maali shari'aan teenyaa ol afur eeyyamtee hundum lameenuu ni danda'a waan ta'eef rakkina hin qabu. Kayachiisi. Sanumaafuu ammaan tana Amma maali ati amma isitti hin dubbatinii natti haasa'e kanaa si dubbachuu jiraami? Na dhagi'a. Ililii Dhage- siyyaataniin tanaa'uu Wai, beekuuti. tasliim maal taate sa? Wai, maal taateeti? Maali? Kalaas maali? Maali ililii jedhee Gattaa'e na gubbaan dhaabbatini. Kalaas gattaa'e nurraa. Atuu gattaa'e. Maal si cinaa Wanni kun gooti? jaalalaa Maal si miti cinaa maal gooti? Ee maal si cinaa gooti? Wai, Yaani wanni hayyii kun gattaa'e jaalalaa miti. waan isin Atuu maali abbaa ilmaa hajaartii lama qabu irraa amma dura Amma qabamtee gattaa'e jirta. maal isin maal dalagu jirtan qoy? Kanumaafuu ammaan tana irraa qabamee Amma waan jira. bar waan isin jiru gattaa'e na dhageera. Maal dhaga'uutti jira gurri na banaadha haasa'e. Duba gattaa'e kan Laa nurraa. ililli naa fiddee maali? Ililli ililli. Ililliidhaan kan Maali ililli ililli tana maal? Aa meesuma kan ililli tana maaliif cirtaa umulee Laa laa ililli leesh sii fiddi isii leesh sii fiddi. Ayyiyyuu naaf Maaliif sii fiddi ililli? Sii fiduu hin qabdu. Jaaladhee jira gaarraa qabamee jira. Si Jaalatu duraan osoo jaaladhee tura isii maan fuudhin? Si duraan Maal jaaladhee fuuta deebitee maal waliin sobde? uffannaan dhufnaan Barsiisomne. sobne. Maal carraa Maal siyaa sobne. guddaa dhabdeetii isiin irra fuuta. Isii tanaaf duba duraaniin jaaladha. Duraan jaalattu na dhiiftee isii maan fuudhin? Na dhiiftee isii. Ee ani sii akka Si jaalattu fuudhe. bira fure. Egaan si fuudhe booda isiillee isiinillee duraan walitti haaree turre walitti deebine. Ati maal Garuu balaa ammaas jalaa jaalanne. jaalatteetuma walitti haartaani? Angaani Anis na aarsuuf deemtanii amma ganaa. Amma na aarsin kaa tasliimatii fi amala kiyyaas ni beeytaami. Gattaa'e mana tu na aarsuuf jirta. Yalla hayyii gattaa'e nurra. Dhugaa jirtu na hima hin gattaa'e. Hayyee gattaa'e caali. Ililli jinni teessanii Duba walii harka- kennitanii. Maali harka maal namarra deemta bar taa'uu nu kutte. Jalaa Namni gassii kun mana kee gabbali. jiraami? Eessa gasiiti? Hin beeku ani narraa us gassii jalaa. Jaarsa namaa jeerin kun. Jaarsa namaatii miti. Eh. Rakkoon qabu shari'aan teenya laafuu eeyyamtu tanumaafuu jaaladhee 14 hayyamtu Amma sannan. kalaas San jaaladhee booda jira. deemtanii gassii dura isaan gaafachuu. Hayyee amma Tayyib, amma ani osoo amma jaaladhee osoo jira, isaan gabaabaa. si qaree. Amma Yoo karaa inni si gabaabaa jaaladhe siin fuudha siin jee ammaan isin lachuu walii isin dhiisee deemaatiti. Tayyib gaafadhu. Jalaa gassii kiyya Barri si jaaladhee waan amma waan isin jiru tayyib. Gassii jalaan kan isa gaafadhu. Amma jaalannaan bira dhufee Gassii jalaa. Maal taate si tasliim nurraa Us gattaa'e? narraa us. Kalaa nurraa Us. gattaa'e. Ayman narraa us. Hayyee hayyee Ati hajaartii lama qabdu waan ta'e ni jaaladhaa ittiin heerumaa jaalladha. Kalaas hayyee naatu os taa'e si himaati. Taa'e jaalladhi. Maaliif na fuute kalaas? Ati amma si fuudheemi? Eh. Hayyee waan takkaa jira. Ilillii ta'e ilillii. Ililli jinni ta'e kun maaliif na fuute qoy maaliif na fuute maal narraa dhabdee isii fuudhu deemta? Bar wayin sirraa dhabe siin hin jenne. Eh. Amma gattaa'e qaba dura. Taa'een jira Harkaan lafaan itti jira. deemine gattaa'e qaba. Lafaan jira maas jalaa gooti isin dhuftee akkuma na gabbeetti. Maali? Safaata akkana tana dhiisaan beeku ani isin wajjin. Ati na dhageema. Maaliin dhagaa? Waan isin jiru na dhageema. Jiiree waan jettu bara narraa maal dhabdee? Hayyaa. Hin kokkofillee maaltu kofla fide? Tasliim na naarsin qaamna dirquma. Heerumte jechuu fi har'a tana Abbo, fiddee dho'isatti si fuudhuuf hin fuudhe. deemaa jetta. Dho'isatti Karaan jennee taa'u godini bira jiraami. immoo anarraa waan dhabde himiti. Amma amma na dhage. Jaalatta. Amma na dhage. Eh. Waan isin himu. Eh, Isis jaalala jaaladheetiin jira irraa na qabdee jirti. Saawula jaalalti tun fala goytaatiin sis niin fala sis dhabuu hin danda'u isis niin fala. Kalaas Anas isis ni niin feeta isis ni feeta. Ani kun dhalaa miti bar. Ni fuuta ni fuuta. Kalaas isirraa wanna waa takka hin qabdu gattaa'e anatti haase. Isiin Sai isiidhaa maal jettaa miti gattaa'e qabdu siniif wayi. Haa gabbaatu. Hayyee gattaa'e. Naaf isiin Haa suuta gatteenyettis gabboyina Kalaas walitti haasofne isiin haa gabbaatu. Naafeetii walitti Inni haasa'u. danfee jira isiin dura haa gabbaatu. Isiidhaa maal jettaa Kalaas miti anis amma isa jaaladhee Haa jira. gabbaatu. Wayi. Tasliim. Isiin dura haa gabbaatu. Hayyee taa'i hayyee taa'i gabbaatu. Naa baata gattaa'e. Gabbaasichi booda yoo natti Hayyee ni baata biyya gattaa'e. qabaatte waraqaa tiyya kan taa'e. Hayyee gadi. Haa Wayi. gabbaatu isiin dura. Isi. Wayi tasliim. Piraankii si godhu jira afon gattaa'e. Piraankiidha. Wayi. Firaanki fi jinniin beeku jaalaachi deema. Wallahi piraankiidha piraankii. Gattaa'e laa kaameeraa si galcha. Laa kaameeraa Geen laa. firaankii sinaa. Wallahi piraank.